Waan haarawaa waan bareedaas ni qabadhee jira. Akkasuma mana keenya zabanaayii godhuu feena, shaawar beetii keenya zabanaayii godhuu feena, akkasuma kitchen kaabineetii keenya zabanaayii godhuu feena. Garuu nama nuuf dalaguu dhabnee jira. Nu achi biyya alaatti xaaraa jira. Biyya keessa nama nuuf dalaguu dhabneerra. Yoo jettan Zulaamaa waan haarawaa waan ajaa'iba qabattees ni dhuftee jirti. Akkasuma hojjechiifachuu barbaaddan illee hojjechiifachuu qofaa miti. Bitattanii ogeessa biraatti suqachuu yoo barbaaddan illee ani isiniif feera, ani isin dhaqqabeera isinin jaa hordoftoota kiyya. Video kee kan hanga xumuraatti ilaalaa isinin jedha. Warri mana ijaarataa jirtanii ijaarachuu qofaa miti, ijaarachuuf warri kaayyoo qabdan hundi keessaniyyuu video kan hanga xumuraatti ilaaltan malee bira hin darbina. Isin dhaqqabee jira isinin jedha hanga xumuraatti ilaalaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shamarkafuun jaallatamtootaaf kabajamtoota uummata Oromoo jirtu bakka jirtanitti nagaaf kabajaan keessan biraa jiraatachaa hordoftoota Zulaamaa shutaatan hundi keessan baga nagaan eedan isinin jecha har'a waan addaa waan ajaa'ibaa wanta gammachuu qabadhee isin dhufee jira. Inni kun maali jechuun keessan hin oolu wantoota yeroo baay'ee rakkachaa turtanii fi akkasuma namni hunduu nama osuma qabu haa ta'u malee garuu keessattuu wanta nama dhibuu fi waan nama rakkisu jira. Rakkataa turtan har'a isiniif argamee jira. Akkuma isin argitan kana maashaallah wanta qabadhee dhufe kun kinootis ni mul'ata miti. Inni kun maali yoo jettanii namni beektaa mee koomantii irratti barreessaa kan beekneef ammoo isinitti hima jechuudha. Akkasuma lafa keenya irratti jechuudha warroonni mana ijaaratan hundi keessaniyyuu asii wanti kun viidiyoon kun isin barbaachisa akka ijaarachuuf qophii qabdan illee ilma namaa ta'e erga xaarii erga ifaajee karoorri inni qabu jalqaba irratti manuma isa kana jechuudha isiniif qabadhee dhufee jira. Argitanii lafa kanatti haala kanatti siraamikii haala kanaan akkana galfamee jiru kana argatanii isin jechuudha kinootii isiniif qabadhee dhiyaadhee jira jechuudha. Namaaf bituu dhufe haa ta'u malee garuuyyuu nama hundaa hin barbaachisaa dirqama namni hunduu hin fayyadama ka jedhu isinifillee qabadhee isin dhufeera jechuudha. Viidiyoo kee kana gaxumurata saskiraayib laayik sheer gochaa na ilaalaa isin jedha. Inni kun karaa baay'ee qaba. Argitanii inni kun tokkoffaadha. Chaayinaan isaallee jira garuu kun tokkoffaadha. Akkamitti bitama akkamitti dalagama ka jettaniif viidiyoo kana gaxumurata yoo ilaaltanii guutuu isaa irraa ni argattanii isinin jedha. Kinootii akkuma sana bitan kana inni kun shaaworiidhaaf akkasuma kichinii yookaan kushiinaa keenya keessatti haala kanaan akkana galfama jechuudha. Inni kun kalafaatiif akkasuma inni kun lafarraatti kagalu jechuudha. Inni kun kaariidhaan gurgurama. Kaarii barbaadaniin hojjetama jechuudha. Garuu hojjetamu immoo akkuma mukina lafarratti argitan kanatti akkasitti dalagama jechuudha. Inni biraa malee tiipstaandii zamanaawi ta'e jechuudha. Osoo geexaageexiin irratti hin baay'atin haala salphaan bareedamee kan dalagamu illee ni jira. Inni kun girgiddaa irratti ni dalagama. Kishin kaabineetii haa ta'u akkasuma shaawur beetii haa ta'u girgiddaa mana kaawwan illee haa ta'u guutuu isaa golchuu barbaadan isa kanaa jechuudha. Kan qal'aan kun ammoo tiipstaandiidhaaf jechuudha. Akkamitti akka dalagamu fi akkamitti akka ittiin fayyadamnu illee isinitti mul'isa. Kan hojjetame illee akkam akka jiru illee isinitti mul'isa jechuudha. Isinirraa kan eegamu viidiyoo kan kiyya saskiraayib laayik sheer gochaa hanga xumuraatti na ilaalaa. Wanta isin hin galle hojjetaate keessaan koottan dubbisaa. Kinoo akkaan ashagamee dhufa. Kun boota lafa gadi maxxanuun jechaadha. Kun boota lafa gadi maxxanuun lafuma galchaniituma wal qixxeessaatuma saayizii isaatiin galchuu qofa jechuudha. Akkamitti akka galfamu illee isin mul'isa. Inni kun ammoo isin mul'ise kun ammoo daarii balbalaa gubanii ol seenanii sana argitanii gubanii balbalaatii fi xarzii isaa irra ka galu jechuudha. Inni kun xarzii isaa irra ka galu jechuudha. Inni kun karaarii baay'ee qaba. Kinootii haala kana akkana daraadaramee kaartooniin jira jechuudha. Isin ammoo yoo bittanii kan bitamu kaariidhaan bitama jechuudha. Kaariileen birrii meeqa yoo bittanii kaariin birrii 1,000 fi 600 haga 650 akkas jechuudha. Kaariin takkatiin jechuudha. Birrii 1,000 fi 600 inni kun boota kanatti kabitti isiniif bitu eessaa isiniif bita dirjiitii irraa isiniif bita boota kanatti dabalanii argatanii lafatti yoo galu karaariin kanneen hunda keessaayyuu karaarii barbaadan bitachuu dandeettan. Kinootii karaariin hunduu as keessa jira jechuudha. Karaarii isinitti tolee fi karaarii jaalatan keessaa yoo na ergitan isiniif bita jechuudha. Boota isin barbaadan isiniif keessa achi booda ogeessummicha suuqatan kinootii isarratti yoo addaa isinii hin baane asirratti isiniif baasaa jechuudha. Kun karaarii tokko inni kun karaarii lammaffaa inni kun kireemidha argaa jirtanii kireemina jire. Inni kun illee karaarii sadaffaadha jechuudha. Inni kun fuudhaa jiru kun illee karaarii arfaadha. Kanneen keessaa keessanitti tolee surushii godhaa keessaa na ergaa isin jira. Inni kun illee karaarii addaati. Hundi isaa yoo tokko tokko isin mul'isaa kun karaarii addaati. Maaliif akka isinitti mul'isaa haa isinii galuuf jechuudha. Sirriitti ifa isinii haa ta'uu fi sirriitti isinii hafaa galuu fi akkana isinii mul'isaa jira jechuudha. Isin dhaqqabeera isin jedha warroonni osoo yaadanii karoora qabaatanii akkasuma nama isiniif bituu fi nama isiniif galchuu dhabdanii isiniif dhaqqabeera isin jedha. Warroonni shashamanii keessa ta'e biyya boota dhiyoo hasaasa ta'e dodola ta'e haada abbaa ta'e akkasuma boqojii asallaa haga hadaamaa dirasii jirtanii deemnee bokka isin barbaadanii isiniif dalayna isin jedha. Kana isiniif bitaa qofa osoo hin taane kan isinitti himaa jiru mana keessan isinirraa fuunee haga xumuraa dalayne isiniif
isiniif tarakamnaa jechuuf isiniif galaanifi akkasuma mul'aki ogeessa ofii kenna soqannaa nuuf keessi illee hojjetan hanga mana keessanii isiniif keessa jechuudha. Kaarii mana keessanii qofa mataatan natti hin qofa isinirra jiraata jechuudha. Warroonni kitchen cabinet galfachuu barbaadan, warroonni shaaworii galfachuu barbaadan, warroonni lafarra galfachuu barbaadan isiniif galchinaa isiniin jedha. Bitu qofa osoo hin taane isiniif galcha. Lakki bitan qofa nu bitu sulaa hojjetan illee isiniif bita jechuudha. Akkana jira isiniin jedha. Kaaraan isaa kinoo kaaree kanneen keessaa filadhaa isiniin jedha. Taasitti istaandii akkamitti galaa mee akka nu mul'isee hojjeta. Fakkeenyaaf kan isin qabadhee dhufeera kun fakkeenyaaf asirra mul'isanii jira jechuudha. Tiistaandii akkanatti gala jechuudha. Argitanii geexaageexii tokko soorratti hin baay'atin garuu bareedina mana keenyaa haaluma salphaatti mul'isuu dandeenya jechuudha. Kinooti kan dura isin mul'isee kana inni kun kan dura isin mul'isee jechuudha. Afoo isaatti fi duuba isaatti illee garuu girgiddaarra kan jiru bootaan mijataalee miti hanga tokko isinitti isin hubachiisuuf isinitti mul'isaa malee akkana gala jechuudha. Akka bakka bareedu ilaalamee isin uumaan bichaa iskana laaltanii ni hubattan jedhee yaada wanta isin galee osirratti keessan adubbisa girgiddaarratti istaandii akkana dalagamu kana banaawi istaayiliin kana qofaan istaayilii baay'ee jira diizaayinii baay'ee jira diizaayinii babbareedaa akkanatti argachuu ni dandeettan. Isa biraa immoo mastaawqaamii akkamitti lafarra galfayyattan isin taa'umsu gootan hojii hanga xumuraatti fuufaa isin jira. Kun mastaawqaadha. Mastaawqaa isaa isin furaabaa jira jechuudha. Mastaawqaa isaati kuni akkuma isin argitan kana kinooti akkana gala jechuudha. Lafarrattiin kun kan galeeru argitanii kan galeeru kan galleellee kinoo kan isin mul'isa harkame akka galullee hanga xumuraa yoo ilaaltan ni argattanii isin jedha kinooti. Mastaawqaa kanarraa waa hedduu argitanii waa hedduu hubattan jedhee yaada. Afaan isin himee caalillee mastaawqaa kanarraa ni argattanii mastaawqaa kanarraa ni hubattan jedhee yaada jechuudha. Wanti isin galee jiraatillee keessan dubbisuu hin dandeettan. Inni kun kan lafarra galee lafarratti yoo galee akkanatti bareeda akkam akka bareedu mee ilaalaa jechuudha. Minxaafii nu barbaachisu farshaa tokkollee nu barbaachisu haaluma gaariidhaan akkanatti mana keenya bareechifnee miidhagsuu ni dandeenya jechuudha. Minxaafni na jala xuraa'e minxaafni na jala ciccitee iida kanarratti hin bitaa kanaan sareen hin jiru jechuudha. Haaluma salphaan akkana bareechifnee mana keenya miidhagfachuu ni dandeenya jechuudha. Yoo isin barbaachisa qofa boota soofaa fi boota majlisaa qofa waanuma xiqqoo xaallee gootan jechuudha. Minxaafii achi booda mana keessan guutuu kana yoo gootanii walaa walii na jala ciccitee minxaafni na jala ciccitee ammallee irra deebi'ee bitaa kan oriijinaalii kan foorjiitii gatiin ittiin bitan sun iyyuu qaalii kana saniin hin jiru jechuudha. Yeroo tokko galchitan hanga lubbuun teessan jirtuu fi hanga yookaan mana san keessa hin jiraatamu jedhamu lubbuun namaayyuu hanga ta'etti hin beekamu waan ta'eef hanga mana san keessa jiraannu nagaa keenan gammachuudhaan faa jennee walaa isuma qulqulleeffataa jiraachuu ni dandeenya jechuudha. Akkam akka bareedu ilaala lafarratti yoo galu jechuudha. Maashaallaadha. Akkaataan inni itti galullee kilooti isinitti mul'isaa jira jechuudha. Kagalchu ogeessa jechuudha. Haala isin argaatan kanaan gara jechuudha. Kaareen gurguramu isin jedheeraanne kaaree takkattiillee isin himee jira. Inni kun kabaatiin keessan jira kadirrijiitiiti jechuudha. Kan isin hime osoo raasa rabtanii hanga kuma lamaa dirasiilee deemuu danda'a. Inni kun kan chaayinaatiin miti jechuudha. Oriijinaalii isaati. Haalli inni ittiin galullee kinooti akkana ittiin gala jechuudha. Isuma as gagaxama dhimma maxxansuu qofa jechuudha. Homaa akkasillee hin ulfaatu ogeessa isin galcha. Maashaallah haalaan bareedaa fi haalaan kwaalitii oriijinaalii kan ta'e jechuudha. Namoonni barbaadanii zulaa keessan keessaa yoo dubbistanii wanta hundumaayyuu asirraa ni argattu isin jedha. Viidiyoo kana saskiraayib godha. Maaliif jennaan viidiyoon an gadhiisu jechaadha akka dafee isin bira gahuuf jechuudha. Argitanii viidiyoon babbareedan akkanaa kunniin wantoota isin yeroo dheeraa harkataa turtan kunniin akka gamanumaan isin bira dhaqqabuuf isin gargaara waan ta'eef saskiraayib godha isin jedha. Akkasuma hiriyoota keessan filashee sheer godha. Isin yoo ijaarrattanii galfattanii jiraatan hiriyoon keessan kan isin galfanne kan hin jiran jechuudha. Kan ijaaran illee ni jiran jechuudha. Har'a qofa osoo hin taane yeroo dheeraaf duraaf fayyada waan ta'eef jechuudha. Akkuma isin argitan kana yoo isin barbaadu baatan namni barbaadu hedduu waan jiruuf jecha warroota barbaadu isaanii dhaqqabsiisaa isin jira. Akkuma isin argitan kana kararii kanneen keessa kararii isinitti tolee fi kararii isinitti bareede filachuu ni dandeettanii. Gatiin isaa tokko jechuudha. Kaareedhaan kaareen isa firee afurmoo akkamtu kaaree tokko natti fakkaata. Waan akkasiisanii yoo barbaadanii keessan dubbisuu ni dandeettan isin jira. Isa jirtu raayyattanii fi shashamaniidha. Garuu shashamanii fi hadaama illee nu dalayna jechuudha. Shashamanii illee ni dalayna hadaama illee nu dalayna. Haa ta'u malee garuu bakka isin barbaadanii fi magaalaa Oromiyaa kana ta'e hunduma isaa ni naannofnaa isin jechuu barbaade. Lakkoofsa bilbilaa asirra isin kaaya keessan naa bilbiluu hin irraanfatina. Asumaan waan dhaggeeffataniif galatamu hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti nagaatti naa tura.